Ulamaan gurguddoon kakka Shee Aadam kaayoo ajaa'ibaa kan kaayan, Rabbi umrii haa dheereysuun ja'a. Aamiin ja'a. Rabbi umrii haa dheereysu. Ulamaan teenya haa sirantu. Ulamaan haa sirantu. Akkasuma immoo bilisaa islaamaa maaddaa haraashi'ii taarraan tana ilmii gariiba, ilmii ajaa'ibaa, ilma mashhuurii gaafa dure'ee namuu baratuu ture, ta amma firraa ilmii laaftuu malee namni ilmii jabduu ofirraa dhiise haa jiraataniin ja'a. Baaba xalaaqaa dubbatan, faraa'ida dubbatan, ilmii ajaa'ibaan nu odeeysan ka amma arruma dhagayullee waan dhabamu. Kanaafuu wanniniin ilmaan biyyaatii fi guutumattuu shaabii bal'aaf wanniniin dha'amu, namni barmootaani bakka gaya. Rabbiin guddaan akka jiru: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب جاء. Namni waa beekuu fi hawaan beeyne tokkoo miti. Kanaafuu namni Rabbi beeku, ka rasuula beeku, ka amantii isaa beeku, kan hin beeyne wajji tokko waan hin ta'iniif, akka waa barattaniin isinii dhaama. Cimsee shabaaba keenya, shamarran keenya, haawwan islaamaa akka waa barattanii, khusuusan keessaahuu aqiidaa islaamaa, amantii islaamaa akka barattaniin isinii dhaama. Ni barattanii isinirraa dhuga'a? Aqiidaa ni barattanii? Ilmii Rabbii ni barattanii? Namni aqiidaa islaamaa hin qabne wayii islaamaa? Ni barattanii isinirraa dhuga'a? Ballamaahuu ni seentanii? Mee akka barattan ballama Rabbiiti ja'a. Mee harkaan mirkaneeysaa. Maashaa Allah. Suuta kaaboo maal godhatan jirjirin kan. Akka taatan haa barannu. Dhageeysanii, shabaaba keenya, shamarran kanaan dhaamaaf, barnootaan dhaamaaf. Lammaffaa wanniniin shabaaba keenya, shamarran keenyaa dhaamu maali? Firaqa firraa eegaa. Dhageeysanii, isin kubbaa namayyu gara harkee dhawu hin tehinaa, kanayyu jala hin deeminaa, re'eettii dhamaate hin tehinaa. Bakka takka qabadhaa, ulamaa gurguddoo jala deemaa, firqaa firraa eegaan ja'a. Ni qeebaltanii? Firqaa firraa eeydanii? Dhuguma firraa eeydanii? Hawaarijaa firraa eeydanii? Ahbaashii firraa eeydanii? Salafii kijibaa firraa eeydanii? Warra mogga yaa'u firraa eeydanii? Ulamaa jala deemtanii? Ulamaa gurguddoo jala deemtanii? Ahlusunnaa wal jamaa jala deemtanii? Warra kijibaan ahlusunna wal jamaa himatu firraa eeydanii? Isinirraa dhuga'a? Ballamaa hundi seentanii? Mee ballama Rabbiiti, kan firqaa firraa eeydan, ka warra bidaa firraa eeydan, mee harkaan mirkaneeysi. Maashaa Allah, Rabbi isin haa barakeeyyu. Akkasuma ammaas ulamaa keenyaaf wanniniin cimsee dhaamu, ifirraa eegalee ulamaan walii galuudha qabdi. Ulamaan aqiidaa ahlu sunna wal jama'aa irratti walii galuudha qabdi. Ahlu sunna wal jama'aa biratti iimaana jechuun waan arrabaan ja'ani, waan qalbiidhaan yaadani, waan qaamaan dalagani, yazdaadu bixaa'a wa yanqusu bilma'siya. Yoo kheyrii dalagan ni hoddummaata, yoo dilii dalagan ammoo ni irrata. Warri bida'aa yoo dilii dalagan ni kafran ja'an. Ahlu sunna wal jamaa'aan yoo dilii dalagan iimaanni ni irrata malee iimaanni hin bahu ja'an. Duuba ahlu sunnaa fi warra bida'aa idduu garaagarummaa jira. Akkasitti ulamaan diin ahlu sunna wal jamaa'arra walii galuu qabdi. Ammaasi akkasuma wanni niin juuf, yaa obboleeyyan islaamaa, kabiirroottii yoo waliin galle biyyitiniif ni afanfaanjooyti, kara gortuu wallaalti. Gaaf tokko kabiirri biitti kaateetuma akkuma jirtutti samittiirii ol fincaante jedhan. Hoggaanii fi samittiirii ol fincaante maali boo qaqqabaa haa jennaan, nu warra ulamaan laayixee jedhan. Akkami jennaan, baaseen garan galinaa jedhanii, kaabaa kibba garan galinaa jedhanii, harummaan banaatu asuma oli haruma samii jennee akkasiirii ol deebifnee jedhanii, samittirii ol fincaanani jedhanii. Adaraa, wanni niin dhaamu, jala muree gubbaa muree, ulamaan tokko ta'uu qabdi, fatwaan sii takka ta'uu qabdi. Namni tokko nama tokko bira jaartiin yoo hiikamte, kaan biratti jaartiin fayya nikaan fayya qaba. Akkaataan san biyya gama goran wallaalchisanii samitti ol fincaansisuudha. Adaraa, rabbiiniin isin kadha, islaaminaaniin isin kadha, ulamaan wallasiifadha, wal moggaan yaa'ina, anuu habiiran jiina wallasiifadha, biyya gara goran hin wallaalchisinaa. Tokko haa taanu, diin irra tokko haa taanu, wal jala haa yaanu, shaabii bal'aa if boodatti haa eeynu, diin haa qabsiifnu. Yoo nuti qajeelle, nuti armaa biyyaati, biiti nuuf dura laalti. Yoo nuti qajeelle, biiti ni qajeelti. Ulamaa, ni qajeeltanii, tokko taatanii walla siifannaa, wal jala yaanaa, yoggaas biiti nu jala yaati. Ulamumaan baanaa bar isinirraa dhuga'a ballamaahuu ni jettanii wal jala yaatanii ballama rabbiiti. Mee ulamaan harkaan mirkaneeysi. Hunna ol qaban. Lakin deemuun deemu gihadhee nu gihadhee waan gaarii argan. Akkasuma rabbi nu haa barakeeyyu, rabbi nu haa barakeeyyu. Nageenyi keenya haa siranu, nageenyi keenya haa siranu, bakka haa gayu. Warra dantaa jala hufee firra qabu rabbi nu haa godhu. Warra dantaa jala hufee firra qabu rabbi nu haa godhu. Bilisummaan teenyaas haa addaattu, bakka haa geessu. Muwaafaqaa rabbi biyyaa haa kannu, waliigaltee rabbi biyyaa haa kannu. Ka duyda deebi'ee fuula isaa deebisu. Warra waa walin dhoyfatu nu haa godhu. Warra waa walirraan dhoyfanne nu haa godhu. Warra wajji nyaatu ka walin nyaanne Rabbi nu haa godhu. Warra wal dhaga'ee wal jala yaa'ee walirraa fudhatu Rabbi nu haa godhu. Waan bakka ga'u Rabbi nu haa godhu. Akkasi gaa duuba, inshaa Allah, ulamaawwan hedduu jira, keessummawwan keenyalleen hedduudhaa jira. Ani gaa waa xiqqasho jejjeeyyachumaaf jee hammanuma hadiyyaan irraa guddoomaadha. Hamma diini gammannu wa hamma waan biraati gammannu, diinitti haa gammannu. Naa jiraadhaa, biyya bultu ta'a, biyya diiniin bakka gayaa, duniyaan bakka gayaa, bilisummaan bakka gayaa. Ani waan hin ji'un beeku. Rabbi isiniin haa ji'u. Aamiina, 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 aamiina. Wasalaamu alaykum.